Natti Yaadatama samiirra gad buutee ati taatee nama kan fayyisuu dhufte sirratti yaadus ama qomoo hedduu dhiistee nuuf kennuuf jaalalaa oolaa isa bariif ofii taatee falaa kabaja kee dhiistee teessoo kee irraa buutee lolisa nu baasuuf du'a keenyaaf duutee caba keenyaaf cabdee kufa keenyaaf kuftee fayyina keenyaaf dirra kee lukkistee Natti Yaadatama Gindillaati baatte dhugaatii addaawwaa dheebuu keenyaaf dhugde kufaatii kee ilaalee keessi koo nagadde gaafasitti qoosan waltajjii gubbaatti darbannaaf tuffannaan daandii fannoo irratti guyyaa gaafa sanaa guyyaa gaaf jimaataa jaalala kee argee onneen koo dhaata akka mandagadda argidaaf dhiphuu kee na fayyisuuf jettee kan nabde ulfina kee madaa'uun qaamama kee reebamuun kee hundaa anaaf kennuuf bari bakka teessoo guddaa ofii du'a duutee du'a koo hambisuuf inni kee lolees martuu na fayyisuuf bakka duraa sanatti na deebisuuf jettee du'aan koo dhowwachuuf kanatti dhiphatte Natti Yaadatama kan itti miila dhiqxee taasifte bartuu kee dabarsee si kennu dhungatee maddii kee kan itti barsiiste haa ta'uudhaaf nama gaafa si qabsiisu sitti yaadee hamaa gaafa qofaabte hundumsi baqatee loltoota gidduutti hundumtuu si gatee inni hunda hume hunda biraa qabu akka hiyyeessaatti gaafa arfamu Natti Yaadatama uffata kee baasuun gaafa kukkutanii harka kee mismaaraan gaafa rukkutanii mataa kee qoreedhaan gaafa waraanamu fuula kee gubbaadhaatti gaafa tuttufamu Natti Yaadatama dhukkubsachuu kan keen dhukkuba koo haqxee madaa koo fayyisuuf ofii kee dhiphattee seefiin cinaacha kee waraane gaafichaa midhamuun qaama kee sababa reebichaa illeen fuula keetti anaaf kabalame harka kee duubatti finyoodhaan hidhame Natti Yaadatama dhiigni kee qulqulluu gaafa dhangala'u uffannaan qaama kee gaafa sirraa bahu attoota gidduutti gaafa fannifamte alangaa gar lamaan gaafa rukkutamte boo'ichi haadha kee deessuun haadha hundaa gadda isheen gaddite gaddoota gurguddaa tokkicha ilma ishee tokkicha ilma waaqaa gaafa fannisanii osoo qabuu haqaa Natti Yaadatama Gooftaan hunda uume harka uumama isaatti gaafa gidirfamu harka cubbamaadhaan waaqa qulqulluutti gaafa murteeffamu fuula Museen hawwee arguudhaaf ilaaluu gaafa kabalamu Suraafelliif gonfoo waaqni gonfachiisu Kirubeeliif simboo waaqni uffachiisu itti qoosuuf jecha kaabbaa biyya lafaa gaafa tuffisanii mootii samiif lafaa fuullee Philaatoositti gaafa kuffisanii Natti Yaadatama kan jireenya kennu burqaan bishaan dhugaa gaafa ni dheebatu abbaan murtoo dhugaa dhaddacha sobaa irra gaafa ni dhaabbatu hangafni lubootaa fuula hangafa lubaatti gaafa ni raarfamu mootiin samiif lafaa fuullee Philaatoositti gaafa ni geeffamu Natti Yaadatama bahaatiin abbaatteen abaarsa cubbuu koo narraa kaasuuf jettee qoodaa adabbii koo gindidaa ulfaataa ofii kee na abbaatte jaalala kee dhugaa kan safara hin qabne yoo naa mul'iftu osoon isin yakka koo naaf dhiistee sanaaf dhiphattu arjaaf gaarummaa kee gochaatiin naaf goote lakkaan hin dagadhu olmaa kee dagadhee dhugumattuu nageenya argadhu kanaaf akkamittan dagadha gochaa kee olmaa qaraan yoo dhiiga kee qulqulluu anaaf dhangalaaste narraa kutte kiyyoo bilisummaa argadhee moocha jireenyaa naaf lallabame diinaa hana doorsisu humna fannoo keetiin sanarraa hidhame eeyyeen hin dagadhu rakkoof gidiraa kee dhiphina gaafichaa kana yoon dagadhe aduun maal naan jetti qullaa kee dhoksuudhaaf isheen dukkanoofte kana yoon dagadhe urjiin maal dubbatti ulfina uumaa isheef isheen gadarcoofte jiini dhiiga uffatte golgaan qulqullummaa innichi tarsa'e uumaa ishee fannoo irratti baachuu kan dadhabde lafti inni socho'e maal naan jedhu dhugaa eeyyee yoon dagadhu rakkoof dhukkubbii kee yookaan irraanfadhu lakki hin dagadhu gochaa kee hundumaa Natti Yaadatama yaa Waaqayyo uumaa.